الحمد لله النعم ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. Gabroota Rabbi, Rabbi olaana sodaadha. Dhugaa sodaasaa Rabbi sodaadha. Dhugaa sodaasaa isa sodaatuun فلا يفقدك حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك. Rabbiin bakka irraa si dhoorketti sin arkin, bakka immoo itti si ammaree sin dhabin. Sodaa isaa jechuun akkas: bakka Rabbiin irraa awwaadhu sin jee irraa awwaattee, bakka Rabbiin irraa dhorkame ittiin dhihaatin sin jeetti dhihaatuu dhabuudhaatu sodaasaati jechuudha. أيها المسلمون، يقول الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Rabbiin olaanaa akkana jedha Quraana isaa keessatti: qananii Rabbii yoo lakkooytan, toloolinsa Rabbiin olaanaa isin irratti tola oole ni lakkooyna yoo jettan, galmeessuu hin dandeessanii, lakkoofsanii waliin gayuu hin dandeessanii jedha. Mata dureen gorsa keenyaa kanuma. Qananiin Rabbii hedduudha. Qananii isaa ni lakkooyna yoo jettan, lakkaa'uu fi galmeessuu hin dandeessanii, qananiin isaa hedduudha jechuudha. أيها المسلمون، آية قصيرة لكنها تهز القلوب وتوقظ الغافلين وتذكرنا بأننا نعيش في بحر من نعم الله لا نراها إلا إذا فقدناها. Obboleeyyan Islaamaa, aayanni tuni yogguu laallu aayata gabaabduudha. Akkasii wajjin ammoo gabaabina isiitii wajjin qalbiidha sossoofti. Warra dagatees ni dammaysiti. Akkasuma ammaas nuti bahara ni'maa isaa keessa jirraadha nu agarsiisa. Akka bahara qananii isaa keessa jirru kana nu yaadachiifti jechuu aayanni tuni gabaabina isiitii wajjin. Nuti bahara ni'maa keessa jirra. لا نراها, bahara ni'maa kana hin agarru immoo إلا إذا فقدنا, hogguu dhabne malee. Eeguma dhabne qananii keessa jirraa hin beeyna malee, hogguu qananii san keessa jirru qananii keessa jirraa hin beeynu. Akkuma ja'an: النعمة لا تعرف إلا بالزوال. Qananiin hin beekamtu eega sirraa deemte malee. Eega sirraa deemte edaa qananii keessa jiraa beekte. أيها المؤمنون، أمة مؤمنة، لو جلس الإنسان من الصباح إلى المساء يعد نعم الله عليه لما استطاع. Silaa ilmi namaa ganamarraa hamma galgalaatti qananii Rabbii keessa bira jiru, tola oolinsa isaa keessa bira jiru lakkaawa jee sa'a 24 osoo taa'e lakkaa'uu hin danda'u. نعمة الإيمان, ni'maa iimaanaatu nu bira jira. Ni'maa islaaminaan nu bira jira. Ni'maa quraanaatu jira. Ni'maa salaataatu jira. Akkasuma ni'maa nagayaa, ni'maa fayyaadhaa, ni'maa gurraa, ka ijaa, ka aqlii qabaatu, ni'maa warraatii fi ka ilmaanii, ni'maa nyaataa, kan bishaanii, ni'maa ammaas qilleensa oksijiina jiraannuun kana, ni'maa akkanaa hundaatu nu bira jechuudha. Oksijiinni kuni ka sokondii takka keessatti karaa meeqa hafuura baafannu kanaatu nu bira jira. Qananii bira lakkoofnu tana gatii siidhaa kafalaa hin jiru. Gatii kafaluun malee, waa takka illee baasuun malatti qananii bira kana keessa jirra jechuudha. Qananiin takkittiin hafuuraa tunu, takkittiin oksijiinaa tunu osoo sokonduma takka nurraa qabamtee nurraa hidhamte, silaa ilmi namaa jiraatu hin danda'u. فقد تعود الإنسان على النعمة. Hattaa zannahaa haqqan lah. Numa ilmi namaa kun qananiin Rabbi isa bira turteeti. Qananiin Rabbi isa bira teessee numaa qananii tana naatu haqa godhataa hamma yaadu takkatti qananii tana aadaa godhate. Namni yeroo hunda fayyaa keessa jiraatu, ka hoggu takka mataalleen hin dhukkubne, akka waan numaa fayyaa tana innummaan haqa godhatu akkasitti ilaala jechuudha. Hogguu waa xiqqisoo dhabe immoo fayya dhaba taatu, waa dhaba taatu, xiqqisoo qananii keessa ture san irraa waa xiqqoo waa dhabnaan hogguu san gatii sii dhabeera. Edaa qananii keessa jira, edaa ni'maa ajaa'ibaa keessa jira hogguus beeka. Salul mariida an ni'mati siha. Yoo takkaa dhukkubsatuu baattan, fayyadamni yoo guyya tokkollee isin dhufuu yoo baate, dhukkubsataa gaafadhaa, ni'maa fayyaarraa. Nama dheebote gaafadhaa, ni'maa bishaaniirraa. Faqiira homaa hin qabne, harka qalleeyyii gaafadhaa ammaas ni'maa durumaarraa. Akkasuma ammaas nama ija dhabe gaafadhaa, ni'maa ijji qabdurraa, ni'maa harkaa qabdurraa. فإن النعم لا تعرف غالبا إلا عند زوالها. Irra hedduu qananiin eega namarraa adeemsa malee hin beekamtu. يروى أن رجلا دخل على أحد الصالحين. Nu odeeffamee jira hadiisa keessatti, gurbaan tokko ulamaa'ii salamtoota hadur tokko warra gaggaarii irratti ol seeneeti maal jeen? Yaa sheekha kanana, ani rakkoo addaa keessan jira, jiruun natti dhiphattee rakkoo ajaa'ibaa keessan jira jeeti rakkina isaatti himate. فقال له, isaan ni jedhuuba sheekichi: أترضى أن تأخذ 100,000 دينار وتفقد بصرك؟ Yaa gurbaa kanana, ati rakkoodha himatu jirta, mee 100,000 ka diinaara, ka birriidhaatii miti, ka riyaalaatii miti, ka doolaaraatii miti, mallaqa addunyaa irratti qaalii akka diinaaraa hin jiru, 100,000 ka diinaaraa fudhattee ija tana dhabuu jaalattaa jedhe. قال لا, lakki hin jaaladhu, ijaan waan hin bitu hin qabu. قال فهل ترضى أن تأخذها وتفقد سمعك؟ Haya, diinaara 100,000 harkattee gurra kee dhabuu ni jaalatta? Hin jaaladhu jeen. Amma sheekichi jeen, arraba dhabdee, waan dubbattuun kana dhabdee, 100,000 diinaaraa fudhatuu ni jaalattaa? Hin jaaladhu. Takka aqlii kee dhabdee, yoo harka kee lamaan dhabdee, yoo miila kee lamaan dhabdee, 100,000 diinaaraa argatuu ni jaalattaa? Karaa hundatti jiru gurbaan, lakki hin jaaladhu, wanni kanarra qaaliidhaa hin jirtu, maalalli sun diinaarri hammisu waan dhumaati, hin jaaladhu jee. فقال له, isaan ni jee duuba: أراك تملك كنوزا عظيمة ثم تشكو الفقر. Duuba kanzii dila tana, dilbii gurguddoo ni'maa tana kan si bira jirtu akkasii wajji wayin dhaga'ee mattaa jedhe. Kanzii dila tanaa si bira jira, ijaalli agarta, gurra ni qabda, akkasuma ammaas arraba dubbattuu ni qabda, aqlii ni qabda, harka lamaan ni qabda, miila lamaan ni qabda, akkamitti duuba wahin dhabe jettee dubbatta? Kan kanziin hedduun tuni, kanziin ni'maa, baharri ni'maa ka adda addaa kun kan si bira jiru. فكم من نعمة نعيش فيها ليلا ونهارا. Qananiin hedduudha tan halkanii guyyaa keessa jiraannu. ولا نعرف قدرها إلا إذا فقدناها. Kagatii siidhaan beeyne, qadrii siidhaa kan hin beeyne eega dhabnee booda yoo taate malee. أيها المسلمون, أمة إسلام، إن من أخطر ما يفسد القلوب الاعتياد على النعم. Wanni kaan qalbii balleeysaa ni'maa aadaa godhatu. Ni'maan aadaa sii ta'uudha. Ilmi namaa hogguu qananiin takka irra turtee akka aadaadhaa taateef shukrii Rabbii isarratti qanani'ee san ni wallaala jechuudha. Yoo namni dhaloota irraa hamma guddatee dulloomutti guyyaa tokko mataan dhukkubuu yoo baate akka waan zalaalam qananii tanaa wajjin turu san itti fakkaatti. Yoo ani ittisa waa dhabe immoo qananii dila isa bira jirtu sani ni irraanfata jedhu. Kun hundinuu laafina iimaanaati. Kun hundinuu xiqqeenya tokkichummaa Rabbii keessa gallallaaluu dhabuudha jechuudha. ولو أن الكهرباء انقطعت ساعة واحدة Silaa elektiriikni maan tana nu ifu kun ifaan nu ifu kun saa'uma takka osoo cite takkaa bishaan jiraannuun guyyuma tokko osoo nurraa cite takkaa ilmi namaa nyaataa dhugaatii irraa osoo qabame guyyuma waa xiqqoo tokko torbaanuma tokko osoo nyaata dadhabe kanuma nyaataas hin dhabin kan nyaanni isa bira taa'u ka daymaanadhaan isaan marsee jiru Rabbiin hagguu fedhe akkamitti irraa nama qaba. Sila akkasitti san hundarraa torbaanuma tokko qabame la'arafa qiimata maa kaana ya'iishu fi sila gatii waan keessa jiraatu yeroo san beeka jedhe. Qananii hogguu taan hin beeyne, qananii adda addaa tan keessa jiru tan hogguu taan hin beeyne yeroo xiqquma irraa dhaabbate san beeka. Cibaadallah, gabroottan Rabbi. Inna min a'zami asbaabi dawaami ni'ami shukrullaahi alayha. Sababaan guddaan wanni qananiin akka namaa turtu namaa godha Rabbi irratti shakkaruudha. Rabbi sirritti tola oole san irratti galatoonfatuudha. Qaala ta'aala la'in shakartum la'aziidannakum akkana jedha Rabbi. Yoo qananiidhaan ani isin irratti qananii irratti na galatoonfattan yoo na faarsitan qananii isin irratti ani isiniifin idaa wa wa'dullaahi haq. Ballamni Rabbii dhugaadha isiniifin idaa jedhee eega ballama nuu seene nuti shukrii isaa galchinaan ballamni isaa dhugaadha nuufi guuta jechuudha. Faman shakara zaadahu Allah. Nama Rabbi galatoonfate Rabbiin ni ida'aafu. Nama qananii Rabbiin isaaf kenne irratti immoo sanikka kafire faqad arradaha lizawaal akka irraa deemtu isaatu barbaade jechuudha. Namtichi Rabbiin galatoonfate ka shukrii Rabbiif hin galchin qananii keessa jiru irratti akka irraa deemtu isaatu barbaade. Walaysa shukru billisaani faqat bal yakuunu bisalaasati umuur. Shukriin jennu tun arrabumaan alhamdulillah alhamdulillah jechuu miti. Arraba qofaan alhamdulillah Rabbiin tana naaf ta'e jechuu miti. Haa taatu immoo shukriin wantoota sadiin argamti waa sadiin argamti shukriin. Takka shukrii qalbiiti. Shukriin qalbiidhaa maali? Qananiin tuni Rabbi biraa naa argamtee jechaa beeku. Ta lamadaa shukrii arrabaati. Rabbi faarsuun galata Rabbi amma amma deddeebisuudhaan. Ta sadaffaadha shukrii qaamaati. Shukriin qaamaa xa'aa Rabbi keessatti dalaysiisuudha waan Rabbiin siif kenne haa. Ija Rabbiin siif kenne waan khayriitiin malee waan sharriitiin laaluu dhabu. Haraam irraa ija qaqqabatuudha. Gurra sun siif kenne muuziqaa fi waan adda addaatiin dhageeffatu lakkiftee Quraana Rabbiitiin waan khayriitiin dhageeffatu jechuudha. Qaama Rabbiin siif kenne humna siif kenne hundaa'u xa'aa Rabbii keessa dalaysiisu ma'asiyaadhaan dalaguu dhabu saniitu shukrii jaamaa. Fal'aynu tashkuru tushkaru bighaddi albasar. Ijjinis ija qaqqabatuudhaan Rabbiif galata galchi. Arrabninis zikri Rabbiitiin Rabbiif garagalchi galata galchi. Qabeenyinis sadaqaanii galata galchi. Yeroonis xaa'aa Rabbi keessatti yeroo baasuu, yeroo xaa'aa Rabbi keessa gubuu yeroo qabdu saniin galata galchitaa jedhe. Ayyuha muslimuun ummata Islaamaa. Kam min aqwaamin caashuu fi amnin summa faqaduu. Dachii kanarratti orma hedduutu jira. Kan nagayaa bal'aa keessa jiraate achii booda dhabe. Namni hedduun ammaas. Fayyaa guutuu keessa ka ture achi booda fayyadamne isaan teessise. Biitii hedduu lammaa fi qabeenya adda addaatiin ta qananiite hogguu qananii Rabbitti kafarte Rabbiin olaanaa haala siidhaa jijjiire. Bakka qabeenyaa san waa dhaba jijjiire. Nagaya keessa turan nagaya dhaba jijjiire. Qallaa fi fooqiilee adda addaa ibidda adda addaatiin ka duraa jiise hedduutu jira. Falnahdar min adh-dhunub. Dilirraa haa baqannu. Wanni akkas nama godha dilidha irra guddaan. Ni'maa Rabbii shakkaruu dhabuudha. Dilirraa haa baqannu. Fa-innahaa sababun li zawaali ni'am. Sababaa qananiin namarraa deemuudhaati. Diliidhaan diliin tuni ni'maan namarraa deemuudhaaf sababaa guddaadha taati. Sababaa ammaas balaan adda addaa namatti qubatuudhaati. Saniif jecha obboleeyyan Islaamaa dilirraa haa tawbanu. Xiqqaa fi xiqqoo fi guddoo isiirraayis tawbannee gama Rabbii haa deebinu. Akka Rabbiin Niqmaa keessa jirru, rakkoo keessa jirru akka nurraa fuudhuuf jecha, qananii isaa akka nurratti deddeebisuuf jecha. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. ربي صدرنا قبل ربي. واعلموا بها أن أعظم نعمة أنعم الله بها علينا هي نعمة الإسلام والهداية. إذا قلت كان kan Rabbiin olaane nurratti qanani'e ni'maa islaaminaadhaati. Ni'maa qajeelloodhaati. Ni'maa karaa isaa irra nu kaa'ee karaa isaa nu agarsiisuudhaati. Faman arafa rabbah, namni Rabbii isaa beeke, wa abadahu ala basiira, Rabbii isaa beekumsa irratti ka gabbare, faqad naala khayra dunya wal aakhirah, khayrii duniyaa aakhiraa argateeti jira. ومن شكر النعمة، قنني نعمة الله، ألا ننسبها إلى قوتنا أو ذكائنا. شكر نعمة الله، نعمة ربي نوخن غنا إركسو ربون gama humna teenyaatti takkaa'u gama faxinummaa teenyaatti. Qabeenya kana humnaanin harkadhe, qabeenya kana faxinummaa yoo sammuu qabaatuudhaan harkadhe jennee gama sanii hirkisuu dhabuudha. بل نقول كما قال المؤمنون، akkuma mu'mintoowwan nuu duraa ja'an san jechuudha qabna. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Qananiin ka Rabbiiti, ka garteegaa faaruun ka Rabbiiti, kan ni'maa isaatiin gaariin hundinuu guutamtu jechuudha qabna. أيها الأحبة، تأملوا في أحوال الناس. Haala namaa gallallaalame, haala nama isin moggaa jiruu ka ollaa keessanii gallallaala. فمنهم من يتمنى نعمة عندك وأنت لا تشعر بقيمتها. Nama hedduutu jira qananii si bira taatee ka gaabbo kana qiimaa si danda'e. Ati fayyaa guutuu qabda, si moggaa immoo fayyaa dhabeeti, nyaanni tokkollee onnee irra hin bu'u, onnee irra bu'e onnee irra hin taa'u saniitu jira. Ka manaa gabba'uu dadhabee, masjiida dhufuu dadhabee, itillumaa fi firaasharra haciisuun jira. فاحمدوا الله، ربي فارسا، صباحا ومساء، ganama galgala Rabbi faarsa. وأكثروا من قول الحمد لله. Faaruu Rabbi, Rabbi faarsurraa heddummeessa, الحمد لله jechaa heddummeessa. فإنها تملأ الميزان، ميزان namaa guutti. وهي أحب الكلام إلى الرحمن، irra jaalatamaa jechaati gama Rabbi. أيها الأحبة في الله، obboleeyyan Islaamaa، لقد قص الله علينا خبر قوم سبأ. Rabbiin olaane Quraana isaa keessatti. Suuratu Saba'i keessatti qawmii Sabaa jedhanii ta biyya Yaman takka oduu isaanii akkaataa isaan keessa turan nurratti odeessee jira. Kaanuu fi ragadin min al-'aysh, bal'ina jiruu keessa turan isaan. Wajannaatin waarifa, ammallee masnoolee ashiitaa adda addaa kuduraa fi muduraadhaan guutamte san keessa turan. Nagaya bal'aa keessa turan, qabeenya guddaa keessa turan. Faqaala subhaana, Rabbiin ni jee duuba isaanii akkasitti qananii keessa jiru san: kuluu min rizqi rabbikum, rizqii Rabbii keessanii nyaadhaa jee. Qananii Rabbii keessanii, tola oolinsa Rabbiin isinitti tola oole, kuduraa fi muduraa oolota keessan keessa goote kanarraa nyaadhaa. Washkuruu lah, isa shakkaraa. Qaalii ergootaatis godhaati Rabbi faarsaa, xaa'aa isaa irratti bobba'aa jeen. Baldatun xayyiba, biitti teessan tun biyya gaarii, lafa gabbattuu waan adda addaa magarsitu. Lafa ammaas qilleensi isiidhaa bareedaa fi warabbun ghafuur, Rabbiin araaramaadha kan isinii araarame qabeenya adda addaa badhaadhina kana keessa isin kaa'e. Hogguu duuba qawmiin Sabaa sun shukrii Rabbii wallaaltee shukrii irraa hogguu garagalan, bakka xaa'aa Rabbii ma'asiyatti hogguu jijjiiran, Rabbiin maal je'een? Fa'araduu fa'arsalnaa alayhim sayla al-arim. Ni'maa san hundarraa garagalanii shukrii godhanii sanii wallaalanii akkasitti Rabbiin duuba isaan irratti erge galaana waa hunda buqqaasee deemuun, kan mana isaanii hin hambifne, akaakitti isaanii kan hambifne, kan hundaa'uu buqqisee deemuun san irratti ergeeti. Rabbiin gartee gaa lafa san jijjiire. Bakka duratti muduraa fi kuduraa adda addaa irraa nyaatan san amma muka adda addaa, muka faayidaa hin qabne, muka galeelloo jaan, kan waan akka kubbaadhaa dhalu, muka adii firumkaan isaalleen ajooytuudha sanii fi waan akka aadeedha, waan akka ammallee muka faayidaa hin qabne aslii kan jaanii sanitti Rabbiin jijjiire jechuudha. Muka dhuurtaa jedhanii kan midhaan hin dhalle, kan beeyladaalleen hin nyaanne, lafti sun ammaan tana waan san malee waan takka hin magarsitu jechuudha. Isaan karaa Rabbi irraa garagallaani Rabbiin akkasitti sanitti jijjiire. Fazaalatin ni'ma, qananiin isaan irraa deemteeti. Watabaddalat irraaxatu ta'aba, badhaadhinni isaan keessa turan ta'abatti jijjiiramte, quufni isaaniitis abaadi yawaa'uu rakkoo sanitti jijjiirame jechuudha. Wahaadihi sunnatullaahi hulama, kun sunnaa Rabbiiti ummata keessatti jechuudha. Ummanni tokko hogguu badhaadhina keessa turanii ni'maa Rabbii wallaalan isaan akkana godhuun sunnaa Rabbiiti. Ni'maan Rabbii kan tiifamtuun shukriidhaan tiifamti. Kan deemtuun ammoo ma'asiyaadhaa fi kufriidhaan qananiin namarraa deemti jechuudha. Fayaa man an'ama Allahu alayhi bis-sihha, yaa nama Rabbiin fayyaa guutuu kennee fi fayyaadhaan isarratti qananee, laa yasta'milhaa fil haraam, haraam keessatti hin dalaysiisin, fayyaa keessan haraam irratti hin bobbahin. Wayaa man an'ama Allahu alayhi bil maal, yaa nama Rabbiin qabeenya isaaf kenne, ka qabeenya bira guute, falyu'addi zakaatahu, zakaa isaa haa baasu namni sun, zakaa Rabbiin sirratti waajiba godhe baasi. Waliyuwaasil fuqaraa, miskiina homaa hin qabne nammaas gargaari. Qabeenya san sammuu tiyyaa fi faxinummaa tiyyaa fi humnaan hin harkadhe jiini, Rabbiitu siif kenneeti. Qananii Rabbii wallaalin, haqa Rabbii ka qabeenya san keessa jiru hin wallaalin, zakaa waajibaatis ofirraa baasi, ammallee sadaqaa sunnaallee warra humaa hin qabnee fi haajamaadhaaf sadaqadhu. Wayaa man an'ama Allahu alayhi bil awlaad, yaa nama Rabbiin ilmaan bira guutee ilmaan kenneen, ka dhiiraa fi dhalaa wal keessa kenneen, ka dhalaa qofa kenneen, kan maal takka dhiira qofa kenneen, falyurabbihim ala salaa, ilmaan kee salaata irratti guddisi, salaata irratti leenjisi, Quraana Rabbii irratti leenjisi, akhlaaqa gaarii, haala gaarii irratti leenjisi. Wayaa man an'ama Allahu alayhi bil amn, yaa nama Rabbiin nagaya isaaf kennuudhaan isa irratti qanane, ka nagayaan rafee nagayaan bobbahee galu, zulmii irraa fagaadhu. Namarratti roorrisurraa fagaadhu. Zulmeen sababa biitti onuudhaati. Wanni biyya onsaa zulmiidhaa, barakaan lafarraa wanni oofaa zulmiidhaa. Zulmiirraa fagaadhu. Yaa namaa nagaa harkatee nagaa keessa bobba'ee nagaa keessa galu, ni'maa kana fitti wallaalinii. Nama jallamtee nagaa hin dhabin, namarratti roorriftee nagaa hin dhabin. Wa usiikum bil-iksaari min al-istighfaar, araarama kanatu akkaan heddummeessa. Fa-innahu sababun linuzuuli al-khayraat, khayriin namaa bu'uudhaaf sababaa guddaadha istighfaarri kun. Sadaqaallee kennadha, rahima keessanis maxxanfadha, gama warra harka qalleeyyiitti toltuu yaada, warra haajaa qabu, haajamoo homaa hin qabne sanirra sadaqadha. Fa-inna shukra ni'ma, shukriin ni'maadhaa yakuunu bil-amali saalih, dalagaa gaariidhaani ta'a. Dalagaa gaarii itti fufadha, dalagaa gaarii addaan hin kutinaa, dalagaa gaarii walitti dhaabbadhaa. ثم صلوا وسلموا على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، فقد امركم الله بذلك فقال: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابه رسول الله اجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا، واصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالاسلام قائدين، واحفظنا بالاسلام قاعدين، واحفظنا بالاسلام راقدين، ولا تشمت بنا الاعداء ولا حاسدين. اللهم اغثنا واسقنا، اللهم اغثنا واسقنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين، اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم ان بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو الا اليك. اللهم انبت لنا الزرع وادر لنا الضرع، وانزل علينا من بركات السماء، وانبت لنا من بركات الارض. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا، فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا، فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارحم العباد والبلاد، اللهم ارحم العباد والبلاد. اللهم لا تهلك بلادك بذنوب عبادك، ولكن برحمتك الشامله اسقنا ماء غدقا تحيي به الارض وتروي به العباد، انك على كل شيء قدير. اللهم انا خلق من خلقك، ليس بنا غنى عن سقياك، فاسقنا. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واقم الصلاه، ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر.